Yoo atin dhiisin injifannoo sin dhiistu. Waan jaalalli kanaan dura tureef hindeemu. Lensa. Namni sun siif hin ta'u Saamiyaa. Gara biyya deemee achuma hafu. Si arguun nageenya koo ati sababa gammachuu kiyya rakkoo keessa taa'uun rakkisaa garuu si tolcha. Ati garmalee dhangalche. Si waliin yoo taa'e waan kee ani hin beekne jiru. Nyaatan bitneere? Waan sooruuf filannoo keessaa baafameera. Amma ammoo hojii barbaaddu.